Mucaan isii adabatee mana taa'aa ture. Isii kabajaa ofirraa fuudhe. Isiitu tanaaf nu har'aan tanaa Bilaal keetti dhabdee abbaa mana keetti dhabdee hayyee eessa seentame bakka ati seentu laaladhume. Dachiin tun gara siin hin galtu. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuu jirra jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya akkam nagaa nu qabdana jirtana jajjabaattan isin jechaa jirra kun alhamdulillah. Egaa har'aan tanaa biiftuun anoo kana gubee hagaraa kiyya na gubee uf qabbaneessatiin jira ammaan tana kanaa hafe silaa guyya guyyaadhaan wanni nama aarsu dhufaatu jirti wanni garaa si gubu amma hagaraa kiyya na gubee bakkan ciisu hirriiba keessaa na kaasu namni garaa kiyya kana gubee biinidha ammaan tana kaan ofirraa dachii jala isa dabarfadheetin jira kanaa hafe fedhu bahaa fedhu dhiisaa an bahus hanqan takka waan takka na godhuu hin danda'u. Bal'oon bahullee dhiisullee waa takka na godhuu hin danda'u. Amma asirratti wardaa wajji olii gad dhaabbatee ulaa tiyya dura dhufanii ulaa tiyya dura hin dhufinaa jee isinii himeetin jira. Amma mitii qaatan isinii himee jira. Ulaa tiyya dura qarqaraan bahinaadha taa isinii jeetin isinillee himaatuman ture jechuudha. Nama hin dhageessanii uummata nama dhaga'uu miti. Biini sii kanaafi. Sihi amma kanaa hafe. Bakka namni sin barbaannetti, bakka namni ijaan sin agarretti, yoon akkasin lafa jala si hidhee, hee, hidhaa tantee ilaa umrii lafa jalatti sin hidhin, anuu biiftuudhaa miti. Adabadhuu taa'ii siin jeemi, sii warda jala deddeemee numaa amma sii mana kiyya dura fideemi warda sii naa hafe. Namni tokko naa namni amma si malee yoo si dhabamsiise addunyaan nagaan sirrootte jechuudha. Sii deemu jira wardaa qabee. Eessa geessu oofta mana kiyyaa maal barbaadde? Mana tattaa'u jiranii mana jirtii midhayina hogga dhayxa yoome maal abbaa keetti sin feete mana kiyya dura. Baga sitti sila harka kash harka xiqqoo dhiisi sila akkatti hadooleemi akkas sirraa murame quuqama takka siin qabu jechuudhaan. Sii dhufeemi maal barbaadde hulaa namaa qaaqaa goote dhadhoottooti. Maaltu si hafe sitti? Wanni si hafe illee takka hin jirtu. Hulaa namaa dura babba'ee namni hulaa namaa hin tuqu harkaan seeraan ala. Hulaa tiyya namni tuqee ganaa harkaan akka balbala bahee harka keessan irraa ba'a. Harka kee harkaan xuxxanii jechuudha. Tanaafuu kunu Abraahimis bahee ala jira. Bilaal wajji bahee ala jira. Akka bahee hin deebine innilleeni. Ishaa Allah gaa rabbi haa deebisu eegatuman jira. Waan kana ta'e hin beekne eegumatti hin jira hin deebine ilaa haga ammatti deebi'aa hin jiru. Waan inni ta'e gaa hin beekne obboleeyyan kiyyaa rabbi nagaa naa deebisu. An fedhu Bilaal kara fedhe haa kutu ani isumaan na yaachisa malee Bilaal irraan dalagu. An nama Bilaal kutee osoo akka fedhe ta'e an Bilaal irraa nama haqan takka dalagu miti. Inni garuu kara fedhe yoo dhaqe sabiraan an amma za'aa amma irraa kaasee nin baasa. Bakka dhaqe yoo dhaqe an amman fida. Laakiin Bilaal an fedhu bakka fedhe haa dhaqu warda. Bilaal kee fedhu hunoo silaa ammaa saree nyaata nyaatu jiraami bakka fedhe haa dhaqu. Biiftuun nama Bilaal irraa dalaguu miti. An nama Bilaal haqqan takka xiyyatti ilaaluu miti. Si garaa kiyya kana gubi. Aadoo amma deebitee ulaatii dura barbaada dhufte kanoo. Waan ati barbaaddu gaa balloon hidhametti bana balloo dhayxee balloo mana dhabde. Balloo nama hidhan beektu ati duraa maal barbaada dhayxaa'u. Balloo tahiite tahiite anaa tanu laa. Anaa teessu tanaa tuni balloo waan feete fiti. Silaa nama balloo fi biinii tuqun feetuu miire naatu hidha iyyee. Mirgan qabaa ni dhagaa. Anaatu hidhe. Yoo lola isaanirra kalootu taates as bahi siif jira nuti loola. Yoo balloo fi biinirra loleettus as bahi. Biinii ergan hidhe booda siitu naafa. Gaafan biinii akkatti harkaan qabadhe akkatti biinii isii sumatti ergee fichisiisu ta'a akkam. Ana laa arguu teessaa wardaa. Yoon biinii anumti biinii hidhee anumti biinii hidhee fidi isiin jiniin anuu anuu biiftuudhaa miti jedhanii banniin kakadhaatu. Wagga waan an kakadhe tana isin dhugaa naan seetan. Hoggaan an akkana godhe an akkana godhetti maal fiddettanii silaa ana dhaaddattanii mi isin waan an fidu hojiidhaan gartan. Hojiidhaan gaafan an akkasis godhe hojiidhaan arguu tatteessan. Inshaa Allah an naman tuqu nan tuqinaan isin hin ja'a. Diddanii na tuqxan taana isinuu ni beektan hojii keessan. An nama biiftuu yala dubbatee wardaa dubbatee wardaa akkasii wardaadha quuqamu kana garte isaa hundaa'uu dhiisuun taa'u. Nama wardaa dubbatu. Wardaa maalii keessan mee? Biiftuun maalii wardaan maali? Tana qofa adda naa amma. Biiftuun maali wardaan maali? Gaafa duraatiin adabadhu taa'ii wardaa jee kadhadhe adabattee dinna taanan nin jiraaf ree namni waagaa ni argata jechuudha. Adabattee silaa irraan tana isiin silaa arruma du'anii ta rabbii dhufuu baattee silaa ati arruma biyya saniixa jechuudha. Tanaafuu namni jiraan of hin awwaalu akkatti taatu gaa laalladhu. Hayyee an ammaa mitii gara sirraa dalaguu taa'u. Ganaan sirraa dalaguu ta'a. Anuu biiftuudhaa miti anuu sirraa hin dalagin si adabatuu adabattee taa'uu diddee tanaafuu sirraan dalagaa warda ulaa tiyya dura bahiiti. Mee an akka kan laalta gartu kanaani mana kee nun dhufa akkam akka harka narra laalta harka kan kee narra laalta si laala nin dhufa mana kan kee. Yoo qubaannatu akka ati qubaannatu si laaluu ta'a. Ati immoo mana kiyya dura dhufuu mana kiyya hulaa harkaantu taanan harka keetirraa bahi. Namnunti hulaa mana biiftuu dhannaa biiftuu mana teessee fiidiyoo maru jirtu hayattanii an mana kiyya akka fedhetin taa'a. Mana kiyyaa gadi hin bahu. Har'as taanas borus taanas gadi hin bahu mana kiyyaa. Hayyee. Asii deem nama sodaaf deemaa hin jiru duraanillee nama sodaaf miti. Maaliif namni kun mana kiyya dhufee maal naan jee achumaaf hin deeme malee sodaa namaa hanqata qabaadhatii miti. Nama tokko hin sodaadhu. Abbaan feetanuu kottaa. Ilma namaa hin sodaadhu. Rabbii tokkicha qofa hin sodaadhu. Tamaam. Isin garuu asirra baatanii biiftuun maali biiftummaan hundi biyyin sanaa tun guutuun biiftuma silaa akka itti jeeftan dhabdan. Hin du'u gaanis. Hangan isin ajjeesuu hin du'u. Gaafa isin duutanin du'a isin duubarra malee isin lafarraa fixu malee hin du'anis. Isintu garaa kiyya kana nu gube keessa warra sanaa kun. Asirra baatanii warreen wardaa dubbattan kun isintu garaa kiyya kana nu gube. As baatanii wardaadha. Biiftuu maalidha jettanii wardaa dubbatu jirtaniimi an namaa miti. Dubbadha. Biiftuufis wardaafis dubbadha. Anis an ofii kiyyaafin dubbadha namni naan dubbatu. Akka namni naa dubbatu hin fedhu kaa. Lubbuu tiyyaafin ofirraa bahee dubbadha malee namni naan dubbatu an. Hayyee balloo qabeetin jira haa amma garee qabaattan as ba'a. Garee qabaannan warda as baadhu. Balloo hanka shifticha hankee katiif dattee dhufte si hidheetin jira. Hidhamee haa ba'us. Kanoon hin jiranis lafa. Nuufi balloon magaalaa tana keessa wajji jiraatu teenya. Naa jiraataa yookaan balloo jiraata. Waluma laalu teenyu halaas. Asirratti walii battaa'u teenya. Adabadhu jennaan na dide jechuun illeen. Biftu warda baga waraante. Diri malee maadha lubbuu keessaan baasin. Amma lubbuu tante tana yaa rabu qocha amma lubbuu tante kana si keessaa baasa. Akka ati deemtu miila deemtu kan sirraa muree bal'ina si kaa'u ta'a maal goota. Waan arraanfadhe seetati dubbii san hundaa'u hin arraanfanne la waan ati jettee san hundaa'u hin arraanfanne. Manguddo manguddoottee manguddoon si xarraqacha. Kaan laaltee kaan kaan ija ijaan nama laalu namni manguddoodha ija takkaan nama laalu. Dubbii adda baasatii kamtu manguddoodha kamii jee dubbii adda baasa. Ati nama dubbii adda baasuu miti. Kaanumarra keessatti daba kaanirra keessa. Tanaafuu insha Allah anis walumaaf silaa si hidhuu baadheewu maal hin qaba. Asirratti walii gattaa'u teenya. Silaan si hidhuu baadheewu asirratti walii gattaa'u teenya bal'oo. Ni garuu rabbiin haa si baasu. Si baasu leenjuu haa si baasu. Mee walii gattateenya yeetin taa'u jira. Walii siifi isinii fi biini isa laa amma kanaaf hagaraa kiyya kana gubee isa takkitti isa qabee gisee waxxaree akka maqaa kiyya na dhoonne ganaafuu yoo karaan irra deemu asiin biiftuu deeme karaa kanan deeme akka inni jedhu akkasii ani hin godhin walii gatteenya namuufuu walii gattatteenya jira isaan na tuqe hin tunne isaan na tuqu jira biinii Kun balloo of jalaa hidhannaan asii waan jaartiin ta'e nama jala ni deddeema. Za'aa san za'aa halkan sun za'aa meeqa? Halkanirraa za'aa meeqa bar za'aan sun? Dhuftanii hulaa dhadhoo maaltu fidee hulaa namaa? Hulaa namaa maaltu dhadhoo fidee? Silaa isinii haasoo dhageechi duratti silaa yaa bu'a. Hoggasanii akkatti isin lachuudha daaraa daakuu godhee laa shakab isin godhee. Mucaa silaa laattu cuftee dhuftee mucaa xiqqaa sanuu huduma sanuu dhaqeessu duraan cabsu sii araddara deemtu arge. Hordaa. Ati ati bara sirraa hoo dalagaatiin jira. Ati na aarsaan jirtu na barbaadi yoo feetellee. Namni na aarsu jiru biinii tokkicha. An sirraa dalagaatiin jira. Karaa hundaanuu sirraan dalagu jiraati. Kanaa hafe immoo biinii qofa. Biinii qofaan na hafe malee ati akkam fedhetti akka fedhii kiyyatti sirraa dalagaa jira. Sillee garaa gubaa jira. Kalaas gubadhuu naatte. Bishaan danfaa ofitti naqi. Of quncisiif dhiisi. Akka lubbuun tan sirraa duutu. Tanaafu biini of eegi. Si himaatiin jira deddeebi'ee arra siif jechan asirratti as bahe. Sii garaa kiyya na gubee asirratti as bahe kan biini. Sumaaf jecha osoo nama tokkoof hin ta'in. Wal arguu tatteenya. Waliif gattatteenya kalaas. Waliif gattatteenya. Inshaa Allah wal arguun waliin tun waluma garti. Kottaa ammallee mana kiyya hin jira. Qara tokko hin deemne. Koottaa yoo dhiira taatan mana kiyyaa karaa tokko deemuun deema ammas. Ammas taanas kan mana kiyyaa hin deemu jeetiin kakadhee jira. Isin inni gartan silaafuu tanaafuu koo.